Ani maqaan koo Kennaan jedhama. Kanan dhaladhee guddadhee baadiyyaa Oromiyaa keessattidha. Erga magaalaa dhufee mana kireeffadhee jiraachuu eegalee guyyaa 5 ta'eera. Guyyaa arfan darban kana ganama yeroo ba'us galgala yeroo galus kanan argu jaarsa balbala irra taa'u kana qofaadha. Yeroon hojii koo waan natti barfateef dafeen uffata koo jijjiiradhee fuula dhiqachuuf gadi ba'e. Akka nama ispoortii hojjetu tokkos qaama kootiif micciiree fuula koo dhiqachuuf qajeele. Har'a garuu akka guyyoota darbanii fuula jaarsaa osoo hin taane mucayyoo bareedduu geessu tokko tas natti ba'e. Fuula dhiqachuu dhiseen afaan banee ishii ilaaluu eegale. Yeroon ilaalu guntunni harma ishee inni dhaabbatee jiru sun waan na waamu natti fakkaate. Hidhiin ishii foon diimaa fakkaatu sun waan na ciffadhu waan naan jedhu natti fakkaate. Fuula dhiqachuu dhiseen fajajee nafe. Isheenis na ilaaltee dhiisuu didde. Osoo afaan bannee wal ilaallu abbaan ishee walitti deebi'an. Gurbaa maal taatee akkuma saree foon argattee afaan bantee dhaabbattu naan jedhan. Nagaa bultanii jedheen gara mana kootti ol deebi'e. Nagaan Waaqayyoo lafa jirtanitti sinaa qaqqabu. Hordoftoota koo akkam jirtu? Nagaa keessanii? Kennaan kan dhalatee guddatee baadiyyaatti barumsa isaatiif jedhee kara magaalaa mana kireeffatee ni taa'a ture. Mucayyoo bareedduun tuni haadha hin qabdu, abbaa ishee wajjiniin jiraatti turte. Gaaf tokko Kennaan akkuma hirriba isaatii ka'eenii fuula dhiqachuudhaa fi iddoo fuulatti qulqulleeffatan seene. Abbaa ishee wajjiniin mucayyoo bareedduun tuni iddoo magaalaa deemuudhaa fi mana keessaa itti gadi ni baati turte. Kennaanis osoo fuula isaa qulqulleeffachaa jiruu mil'atee mucoo bareedduu tana arge. Akkuma argeen lapheen isaa itti rifatte. Kanaaf dhaabatee ni ilaala ture. Isheenis gaafa argitu dhaabatee odoo ishee ilaaluu arge. Abbaan ishee mucaan ishee duubatti haftee jennaan gaafa garagalee ilaalu mucaan akka maleetti dhaabatee ni ilaala ture. Gurbaa jedheeni innis ni garagalee ilaala. Rifatee ofirra garagalee yoo laalu abbaan afaan qabatee dhaabatee ni ilaala. Mucayyoonis rifattee abbaa ishee duukaa dhaqxe. Abbaa ishee wajjiniin deemanii lafa wayii oolanii galanii. Kennaan erga mucayyoo tana argee baay'uma yaada. Eessattan ishee argadha? Akkamittan jaalala koo ibsaa fi mucayyoon tuni ni bareeddi. Harmi ishee ofitti na waame. Hidhiin ishee dhungadhu naan jedha. Kanaaf jedhee ni yaada. Yoo ciisus yoo walii gadi ba'us yoo adeemus waa'ee ishee yaaduu hin dhiifne. Kennaan baay'ee jaalatee ture. Mucayyoonis guyyaadhuma argite sanitti irraa qabamtee turte. Isheenis Kennaa baay'ee jaalatte. Mucayyoo bareedduun tun maqaan ishee Firii jedhamti. Kanaaf innillee firii koo akkamittan jaalala koo si ibsaa, atis akkamitti naaf bartaa jedhee ni yaada. Isheenis akkamittan itti himadhaa jetti. Dubartiin dhiira hin gaafattu. Akkaman godhaa? Akkamittan jaalala koo ibsaa fi jettee ni yaaddi. Abbaan ishee garuu waan shakkeef yeroo baay'ee ni eega. Abbaan koo yoo na argee natti dheekkama. Akkamittan sin jaaladha jechuu ni danda'a. Garuu keessi koo baay'ee isa jaalate jettee ni yaaddi. Kennaanis akkasuma abbaan ishee yoo argee illolaanii akkamittan akkan jaaladhu itti himuu danda'a jedhee ni yaada. Isheen illee maaluman godha? Gibbii keenya keessatti illee yoo nan argee wajjiniin haasa'uu abbaan koo nan dhiisu jettee waan shakkituuf wal arganii walitti haasa'uu hin dandeenye.
Kanaaf gaaf tokko tokko haadha ishee yaadattee ni boochi. Innis waan haadha hin qabneef mucaan kun hin miidhamti jedhee jaalala isaa ibsuufii hin dandeenye. Abbaan ishee waan isheedhaaf loluuf yaadeefiiti malee jibba ishee hin qabu. Baay'ee tokko waan jaalatuuf jaalala isaarraa kan ka'e abbaan ishee dhaga'ee akka loluun hin barbaadu. Abbaan ishee guyyaadhuma duraa arge saniyyuu shakkee jira. Kanaaf mucaan kun mucayyoo koo na jalaa fudhatee bada kan jedhurraa kan ka'e itti kaleessuu hin dandeenye. Qa'ee keessallee dhaabatee gaafa wajjiniin haasa'uu barbaadu abbaan ishii dhaabatee ni eega ture. Firii fi kennaan yoo wal yaadaniyyuu garuu waliif obsu. Wal yaadanillee ani sin jaaladha jechuun hin dandeenye. Kennaanis akkaataa itti ibsuuf dhabee akka ishiin miidhamtu waan hin feeneefi. Kanaaf guyyaa tokko abbaan ishee manaa bahee ture. Kanaaf har'a dhaqee tanan jaalala koo itti madhaa sin jaaladhan jedhaanii jettee bira ni seenti. Mana isaa keessa teentee firii kennaa koo jetteen innis noori firii koo akkam jirta nagumaa jedhee ni gaafate. Isheenis naguman jira jetteeni. Innis rifatee xaaraa keessa ol ilaalaa qaqqaana'aa kottu seenii jedheeni. Isheenis isa bira dhaqxee ni teechee bira teechee itti siqxee naguma jirtaa jettee nagaa ni gaafatte. Adaduma keessaa itti siqxee rifeensa isaa qaqqabdee fi waa'oo rifeensi kee baay'ee bareedaa jetteeni. Oduma isaan walii wajjin haasa'aa jiranii abbaan ishee itti dhufe. Isheenis rifattee utaaltee ni kaate. Kanaaf abbaan ishee xiyyiitii harkaa qaba ture xiyyiitii itti luqqifate. Kennaan garuu rafee abjootaa jira malee abbaan xiyyeetiidhaan hin rukunne. Yeroo deemus yeroo taa'us waanuma ishii waan yaaduu fi hirriba keessatti dhufee abbaan ishii xiyyiitii itti fudhate. Kanaaf hin rukunne gaafa hirriba baannanuu yaaddoo ishiitiin qabamee waan jiruuf odoo wal dhungatanii abbaan itti dhufe abjicha gaafa hirriba keessaa ka'u malee dhugaadhaan isheenis bira dhaqxee jaalala itti hin himanne. Odoo isin ta'ee maal gootu jaalalli ija hin qabu. Mucaa fi mucayyoon kun garuu waliin beekanii mana isaanii kireeffatee mana isaanii keessa gala ture. Garuu jaalalli ija hin qabu walirraa qabeeni guyyuma takkitti wal arganiini. Abbaan isheetillee mucayyoo koo guddifadhee tananii barumsa ishee barsiisee ficcisiisee gaafa ishiin hojii argattee gaafa ishiin guddattee hojii gaarii irra geessee mucayyoo koo nan horumsiisaa jedhee waan yaadeefi malee mucayyoon isaa matumaa akka miidhamtu hin barbaadu. Abbaa gaarii abbaa akkanaa isiniif haa kennu. Jaalallillee dhugaadha. Jaalalli sa'aatuma barbaade nama qaba. Mucayyoon tuni daa'imaa yaa guddattu hin jedhu. Dhiiras ta'ee durbas ta'ee jaalalli sa'aatuma argetti kan nama qabudha. Egaa paartiin kun jarri tun lamaan waliin arganne. Paartii lammaffaati irratti immoo maalirraa akka ga'anii fi kaan qabadhee tanan isinii dhufa. Kana kan qopheessee isiniif dhiyeesse ana Dastaa Tuubeedha. Egaa hangan deebi'ee dhufutti nagaa koo isinitti dhaammadha. Jarri tuni wal jaalatan immoo waliin jaalanne. Abbaan isaanii immoo dhumarra kennaadhaaf kennamoo firiin kan nama biraataati. Kanan jedhu aniyyuu yaada keessa galeen jira nagaa naaf ta'a.